कुन सगंता रेडियो फंकीमिति रेडियो फंकीम सगंता अफान ओरोमोतिन दबरसु अम्मजल कबा रेडियो फंकीम करी देखुम साथी फंकीम أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين قال أولو جئتك بشيء مبين قال فأت به إن من الصادقين فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين قال للملأ حوله هذا لساحر عليم الصلاة والسلام عليك صلى الله عليه وسلم فرماني لميلك كان بيجي سعود عربيا جرو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وبلغي قنية دقية فتوتة هردوتة سغنطة راديو فنكيم خبية خيسة جرسان خبية لا خدوبرا في خدردرا تكافي قدا خيسة رقم جرسان نقا في رحمن ربي وانت خيسة نوبكم جرسان إسرار تعطى وزرين جنة أكاسما سكال سلام دان تنيا تن أني رابوكاتي تنجران قد تمتي مئويتنا كديمة كالي أكاديمان دي كلي سخنان باتي bakuma jisan isaade kabdu isni jachati khuduga arras fadira bitin dande ti satin amalle gar kasi satin saganta khanya khayru mundahu guya arba'a askudina argi baha ana gus magara khanya bira studio radio fankin bira isni tam sau qabane wulti asachane debine de jira alhamdulillah rabbil alamin gara ta rabbi arguyan akala ko sahijati muharram sadid bara khum tokofi diba furi fi aftami sadafada akala ko sauru pachamo september khudashan bara khum ala mafi didem iftaka tatimi saganta radio fankin diba furi fi sagaltami fi sadafada yachu arrasga akuma barameti war isin barsa isin borsa kasmas ka hobno dadda bikum sadadda wan ga isin fana jinniyani wulduru duba khayene ga tarine kanne amma kirin sarati arkamna isin isga kasmati saganta khanya ke bufatani akade ge fshajirtan abdi kamna hirmo unda wan uge fshajirtani fon urtu fajirtani ficha jaza khasan jinnat rabbin adunya fi akhirau isin amil kaisu isin jichati yo rabbi je saganta khanya khan guya ara irati akuma barameti kopile isin fkabne dufne khaisa jir kabartika odefano bi khasas bi yaras wan arkanne isin birangenya itiya sudah enggak kopi lain nuri hatan kopi singki akhirat TV aku semua sekarang kopi golosina tu ya sudah karena melis anis kopi lain yang itu dulu dan psikologi jalalah wan tokat kau gama kesan kanin dapat sudah aja sudah isini juga kopi yang kan itu barai itu macamnya aku semua sekarang benda dada bikum sa dada raf rechah kama kelbi dan nuri gifat dan nurdofa isini cecati amma kalau tidak kara udifan guyaratif isini kawan itu punya isini negatif nah kaji sahinya ni mandino amma ga udu isini dia sudah kopi rata kama antif amma studio isahin raba odifanu ga kije de gifane buda khan wulti aste minuta ate turfi qaisan ga saxinya nim aan diino walin ha taho isni jenna assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh de gifato de saganta radio funkim kanen biye ke safi biyala tay sene saganta ke nyor de fajr tanu dike sene wakam jirtan amma do guyara de sene fkabane rufne sene gaisef ودوالين انا بليس كيسن معان دينوتي ترتي غاريم وراني توبيا بيوت افريكا وندتي وبلتشو سوداتي ساكتي افساميم وراني تقداي تجيوتا كدن دوري قليا دين يمونا نولي امارا في افاريتي وبلتش biyota gam afrika maragolu fakasodatis dabata biyota gam to manit commissioner di olantu migotna muma michel bachelet witata kalesa gakchisan yai wagga commissioner migotna muma un afortami sedeta fa witata geneva ti taimerati ture commissioner itin kana kandubatan
koomishinariittiin haalota ji'oota muraasa darban keessa naannoo Tigraay walqabatee ture wayita yaa'ichaaf ibsan dhalattoota Tigraay hidhaan jumlaa ajjechaan saamichii fi haaleellaan saalaa mudachuu ibsan. Haalli kun lammiilee hedduun jireenya yaaddoo fi gadadoo akka jiraatanii fi hedduun akka sodaatanii buqqaan taasiseeraas jedhan. Koomishinar Bishaan Baashulet qorannoo waajjirri isaanii koomishinii mirgoota namummaa Itoophiyaa waliin ta'uun naannoo Tigraayitti gaggeessa ilaalchisuun waan hangaammaa irra gahan irratti ibsa kennaniiru. Gareen qorannoo kun gara Maqalee, Kibbaa fi Baha Tigraay imaluu akka danda'e fi magaalaa Aksuum imaluun haala jiru qorachuu akka hin dandeenye ibsan. Aksuum qofa osoo hin taane gara Giddu Galeessaa fi Baha Tigraay imaluuf karoorri qabamee turee si milkoofne jedhan. Sababa lola kanaan naannoo Amaaraa keessaa lammiileen 76,000 ta'an naannoo Affaar keessaa namoonni 200,000 ta'an qe'ee isaanii irraa buqqa'aniiru. Waraana dhiyeenya gaggeeffamaa jiruun namoonni 200,000 ta'an ajjeefamuu fi daa'ima hedduun kanneen ajjeefaman ta'uu odeeffannoo argan ni mul'isa. Humni addaa naannoo Amaaraa gara Gaambeellaa, Sidaamaa fi Kibbaa naannoo Beenishaangul galuun isaanii dhagahame. Tibbana humni addaa naannoo Amaaraa naannoo Beenishaangul Gumuz godina Matakkalaanaa bulan galuu isaanii koominikeeshinii naannichaa himeera. Humna addaa naannoo Amaaraa dabalatee kan Sidaamaa, naannoo Kibbaa fi Gaambeellaa gara naannichaatti galuu isaanii naannoo Beenishaangul Gumuzitti itti aanan ijaarsa nageenyaa fi dhimma tasgabbii obbo Biyyoota Alboore himaniiru. Humnootni kunneen koomaandi poostii naannichatti hundaa'e jala ta'uun hojii nageenya kabachiisuu hojjechaa jiraachuu isaanii obbo Biyyoota himaniiru. Humni addaa naannoo Amaaraa naannicha galuu isaanii hordofee gaaffiilee ka'anii fogganichi naannoo Amaaraa waliin karaa baay'ee wal daangeessina hojii baay'ees waliin hojjan dabalataan uummata obboleeyyan kanaafuu nageenya irrattis ta'ee misoome irratti waliin qindaa'uun hojjana jedhaniiru. Humni addaa naannoo kamiyyuu bulchiinsa koomaandi poostii jala ta'ee socho'uu akka danda'u kan himan obbo Biyyoota. Kun kan ta'eef naannichi bakka hidhii guddicha haaromsaa itti argamu waan ta'eef jechuudhaan ibsee jira. Godinni Matakkal bulchiinsa koomaandi poostii jala waan jirtuuf bobbiin humna nageenyaa yeroo barbaachisutti dhimma nageenyaa naannichaa waliin dubbachuun waliin hojjechuu kan dhoowwu akka hin jirre himaniiru. Godina Matakkal keessatti yeroo baay'ee haleellaa hidhattoonni geessisaniin jiraattoonni hedduun kan ajjeefaman yoo ta'u kaan ammoo qe'ee isaaniirraa buqqa'anii akka jiran odeeffannoo arganne ni adda isa. Dhaggeeffattoota keenya oduu namaas akkumatti ofeer jira. Kanatti ansuunan oduu maddeen biyya ormaati irraa arganneeti jennu. Suudaanitti balaa lolaa mudatee lubbuun namootaa darbuun isaa gabaafame. Suudaanitti balaa lolaa mudatee lubbuun namoota 80 yoo darbu manneen hedduun barbadaa'uu fi miidhamuu ibsameera. Balaa lolaa kanaan walii gala manneen 18,408 yoo barbadaa'u 27,000 walirraa miidhaan qaqqabu aangawoonni biyyattii ibsaniiru. Kibba biyyattiitti rooba cimaa roobeen namoonni 65 ol qe'ee fi qabeenya isaaniirraa buqqa'u gabaasni dhaabbata mootummoota gamtoomanii ni mul'isa. Bara darbees rooba cimaa roobeen namoonni 16 fi 15 miidhamuu fi manni 11 fi 10 barbadaa'uun isaanii biyyattiin labsii yeroo ariifachiisaa labsuun kan yaadatamudha. Gabaasni kan CGTN Afrikaati. Ministeerri muummee Israa'el waggaa 10 keessatti yeroo jalqabaaf Masrii daawwachuun isaanii gabaafame. Ministeerri muummee Israa'el Naftaalii Bennet Masrii daawwatan. Bennet qondaala mootummaa waggoota 10 darban keessatti yeroo jalqabaaf Masrii daawwataniidha. Muummeen ministeeraa Naftaalii Bennet pirezidaantii Masrii Abdul Fattaa Siisii iddoo bashannanaa handaara Galaanaa Diimaatti argamu Sheemal Sheekh jedhamutti arguun walii mari'achuutti akka gammadan himan. Walgahiin keenya akkaan faayidaa kan qabuu fi murtiisaa kan ta'edha jedhan. Ibsi gara Masrii bee akka mul'isutti dhimmoonni biyyoota lameen walitti fidanii fi naannawa sana ilaallatu akkasumas akkaataa araara Palestaayinii fi Israa'el milkeessuun danda'amu irratti mari'ataniiru. Bara 2010 akka muummeen ministeeraa duraanii Benjaamin Netaanyahu
Osoo Presidentii Masrii yeroo sana turan Hosni Mubaarak mormii ummataan aangoo irraa hin ari'amin ji'a tokko dura biyyattii daawwachuun wal arganii turan. Bara 2018 ammoo iccitiidhaan Masrii daawwatanii Presidenti Al-Sisii waliin dhoksaatti dubbachuutu odeeffama. Al-Sisii waliin yaa'ii waliigalaa UN irrattis magaalaa Niiw Yoorkitti yeroo hedduu wal arganiiru. Biyyoota Arabaa keessaa Masriin biyya yeroo jalqabaaf waliigaltee nageenyaa Israa'el waliin mallatteessiteedha. Kunis bara 1979 kan raawwate yoo ta'u erga bara sanaatti garuu hariiroon isaanii akka laafeera. Daawwannaa kanarratti garuu akkaataan qondaaltonni lameenitti wal simatan suuraa irraa wayita ilaalamu hariiroon biyyoota lameenii akkaan cimaa jiraachuu mul'isa. Gabaasni kan Aljaziiraati. Dhaggeeffattootaa fi hordoftoota sagantaa raadiyoo Fankiim oduu warra isiniif qabannee dhufne kanu oduulee kan isiniif dhiyeessaa turan obboleessa keessan Nimcaan Diinooti. Gammoojjii teeknikaatiin daayirektarri keenya Ustaad Abdiin Shariif Nurna wajjin ture. Turtiin keessa sagantaa raadiyoo Fankiim wajjin haa ta'u isiniin jecha wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. الصلاة والسلام عليك صلى الله عليه وسلم فرماني لميلكين كان بيجا سعود عربيا جرو راديو فانكيو قريبكم ساتي فانكيو asjeemnee dhufne jira dhaggeeffattoota keenya kan hordofaa jirtan kun sagantaa raadiyoo Fankiim yeroo muun ta'u guyyaa 4 as godina argee baha anaa gursum magaalaa Finfinnee bira istuudiyoo raadiyoo Fankiim bira kan isin dabarsaa jiru. Odeeffannoo biyya keessaas biyya alaas waan arkanne isin biraan geenyee jirra gaazexeessaa keenya Nimcaan Diinoo gaa iddoo takka galateeffannaa jizaa kumala kana jennaani. Dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya gaa kan guyyaa irraa bifa qalaan isin eegalee jirra isinis gaa akkasumatti nu dhaggeeffadhaa nu hordofaa qaamaa qalbiin gaa nu waliin jiraadha isin jechaati karaa qophii keenya isa jalqabaa kan ta'etti osoo achitti tarkaafateen duratti jedhutti gaamee inshaallah ta'ala saayikoolojii jalala. Qophii xiyyaatan jettu saniin xiqqashoo isinii qodaa jechuudha. Saayikoolojii jaalala kan irraa irratti gaa dhimmoota gaa saliifi dhiingadda haasaa ture isaan marattiin inshaallahu ta'ala yaada qiyyaas dabarsa jechuudha. Kanaafuu inshaallah akkasitti hubadhaa isinii jechaati guyyaa haleessaatii fi guyyaa dhiingadda gaa akka adaayitti barnoonni kaniin isin dhiisaa ture gaa warra dhiiraa ilaallata isaan gaa waan fayyadu ture jechuudha. Kunis gaa mallattoolee haati manaa qe'ee takkaawuu jaalalin ta'e gaafa gaa jaalatisiif qabdu hirratu. Kana malees gaa hariiroo biraallee kan isin eegaltee jiraatu yoo ta'e bifa itti beekuu dandeessu jechuudhaan gaa mallattoolee kaniin isinii haa'ee tokko jiraa jechuudha. Mallattoolee sun gaa akkuma jiru ta'e waan kanarratti gaa of eeggannoo godhuunis waan barbaachisu jecha maybe wanti akkanaa kun yoo kan irra deddeebiidhaan ta'u yoo ta'e jechuudha. Sani alagaa mallattooleen isinii haa'ee sun keessa takkuma fudhattee gaa fuuf jettee hoos hin qabdu jechuudha. Mallattoolee isinii himee sun keessa yoo xiqqaate gaa mallattoo 3-4 akkana. Yoo kan agartu ta'e gusan gaa dubbiin gamas deemuu ni dandeessi jechuudha. Namni gaa wal jaalatu jaalaas dabree gaa bultii waliin jiraaru dirqama gaa wanti bu'uuraa wanti barbaachisu jaalarratti dhaabbatanii wal amantummaan argamudha jechuudha. Bultii keessatti akkasumas gaa jaalala keessatti yoo fakkeenyaaf wal amanuun hin jiraanne taate rakkoo mataasaa qabaa jechuudha. Kanaafuu wal amanuun akkuma jiru ta'e gaa garuu namni ati amante sun hoggu amantaasaa hin eegu waan ta'eef ni nyaata takkaawuu ni balleessa waan ta'eef yeroo akkasiisanis gaa mallattoolee kanaatu mul'achuu danda'aa jechuudha. Jaaltii namni saniillee gaa xiqqaachuu fi akkasumas gaa dhabamullee gaa mallattoolee sanitti beekamuu ni danda'aa jechuudha. Kana keessatti garuu kaayyoon sagantaa kanaa isin dhiyeessu maali rakkoo nuti qabnu san akka beeynuu fi jechuudha takkaawuu rakkoo keenya akka xinxaannuu fi jechuudha. Mallattoolee kana gizee agartee fuuf jetteetuma gaa tarkaanfii hin taane fudhachuu osoo hin taane. Jalqaba gaa gama keeyyatti deebiteeti rakkoon kiyya maalii sababaan kun maaliif dhufuu danda'ee isin tunoo maaliif habiraa wajjin haasawuu eegalte takkaawu jaalatisi maaliif inarraa xiqqaate jettee yaaduu qabdaa jechuu oguu yaaddu kana gaa tarii balleessaan gama keeyyatti jiraachuu ni malaa jechuudha. Yeroo baay'ee shabarran takkaawu dubartoonni dhalaan jechuudha qalbiin isaanii oguu gama biraa deemtu habiraa wajjin haasawuu eegalu takkaawu atuma kanaa osi cinquu jechuudha waraqaatti yanaatanii hin fadhuu. Bultiisii wajjin kana kana fa'aa jettee egaa dhiibbaa akkasii oguu isiin taasistu sababaatu jiraa jechuudha. Akkanumatti egaa lafaa kaatee waan akkasii isiniin jettu jechuudha. Wanti kunis egaa takkaawuu sababni kunis egaa haasa'uu danda'u egaa
lakofsan hedu tahu ni mara. Garu bakalamat yo hang kodote garin dortoni gatini sani rakhija. Isan kunis gawarra huri irati tiyafat sanje chuda. Bultin ati itijirtu takaw bultin khaysan suni isidaf. Itin ton lewan tefi yada kanafi du dandisi je chuda. Kuniga agus jalalasif kabdi hinja muduranu je chuda na. Waroni akanaga isan warra rakhija tiye chu. Warra jiru masal alte je chuda. Gafa jiru isa bereda tresun. Wajin jirate gafa ga harkiga kallate ga akuma takko duniyantun irratate amas ga isa kana disani demu ga kuni rakhishu ma dai chu namni ballotis rakotis khanma wajin jiratu sanitu khabajas qaba sadarkalle qaba yechu khana alo gute garu sababan ga hati manate takaw jalalente nam bira bira akadaitu etitafe takaw jalalti sit qabdusan akatiqatu wanti isita asisesun indi takafa wanti taw dandeu mali atitu Isitana kunusu dise takaw isitana jalal khannu dise isitana fiyero khannu dise yechuda gafa akasisan dubortoni tarkanfi akasi furatani yechuda faganyaf ati isitana fiyero khannitu guya hangadan disuga hoji dabarsita daraga kana kana dalita yero salati asgalu qabdusanis manatin galle takahu hiyale khibira fa deita saibotan khifa bira deita takaw bakabira deiteti hanga galgalas gaza ate achi fitteti amma ga hirumaf man uftaje kula ogusan ga isi ate aka gabrat ilalteti manas iti cufte bakafete olte bakafete deite bashenante galgal amas uftesma manafra bante fra isi cinaqe iste akasiti ga yero khajebr sita ganamas khatetuma khara hoji jet amas ga guas debitu yero ma kasani yechu anafu amma isintun manakasete isi nama hoji warin agar tufa tatina jalalas ni berbadi wante ati ga wonto ta kana hugu isi dorkite hugu wonto ta kana isi daf mi jisu dabde isi ris khobuma ta ko itide ga hamaychu amma sdalan khobuma kana himfadan takau khobata wu kana isani fin mijetu dirtilega ni dan desi khobuma kana mutano siti kabdi khobata hani hanga takos ga jiraju no dan deni garu dalan akasi miti wante khobuma khun isanif akadu kuma guddata yero kana ga namatu isi berbachi sayechu nama yada se timatu nama wajin hasoitu nama wajin tabatu nama akanatu isi berbachi sawante osuma ga himbe kamini suta sutan takaw si duraga jayle ta kokabacha torteta wuni mara osoga walittin dufin takaw oso walin fudini ga hiren isi gama khayhide akase tiga bulti wajin jartan atigaru isi tana ga mirgasi dibde kununsu dabde wante fecha khanga si duraga jayle cha torte sunfa itti bilbilte isa wajin hasawfa gorochu ni malte khana khashati ga ma jalalti khaysa dumeti isa suna ma akka ajaibati jalati jala adakh isa senti yechu mudi adakh isa senti yechu hoggo khana takafi insi ma sayechu da warqati yana khani isa wajin jirachu hinfadu wan jofa fiduni ma sayechu da khana fu rakol imi jalqaba ga khan bakanya isi sun akka sira deisitu akka sira fagatu khabira wajin akka hasoitu wanti da suzu dondewu yo ati isi tana kunun su dabde yero isi da khanu dabde wuji tabachu dabde wuji hasaw yo dabde isin dubo wi daga damo wi gabriti damo ogusan kharaga tabaso itarkachu dandisu lalachu ni dandisi yechuda garu ake kunis ga aka sharati dis dorkada ni khana ma fakanya fa soko abdu khabira wujin kuniga dorkada khanas akasiti wori shamrani hubachu qaban garu wora wal jinajina jiru yote fakanya wora hasaw wujin tasa jiru yote ga yo fakanya qalichi wujin hasaw jutusan aka isin barbadisan wujin hasaw fi khana khana ga yo dadabdi khabira bila lega yo hasaw wujin egalte khana dabdi lega ugusan mirgas gani qabdi godu leni qabdi yechuda kanafu kana khaysa tiga rakole jiru wali ofs da yechu amma sga wonti hubatumu qomali hojin namata kotis murteisada bakanyaf namni sun sawa hojitra khanyero sida beyo tega atis era tilalu un qabdu isa ofsu qabda yechuda garu osuma yero qabu hoji sa gize tumrebo daga yero isa sun bakabira nama bira wuji khandabar su yote he hogus haqa qabda yechu atis kanafu wonto takra khanallega wori dubartota laaliniga olitigat qabaniga murti isani murteso qanmay akrobati rafa khani isanis takafi intani qodo chun qabaniga chuda ala kulli hal insha Allah taala me khana asumati dabitin qobbi khinisa jirqaba ega dege fe buda khawl chasti muta qobbi khinisa jirqaba ga qobbi sinki akhrati khan sheikh jabir ziyadi ni bahacha jiru qobbi sinki akhra khana khashati ga asidu ga darsi qodan sheikh khinisa yum dubarse tore arra darsi qoda takafa akay taru khana tin deisa amma saga to sheikh sanu fana taw sin jena Sinki akhirah.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا قبي كان كيست قبسما بوداتي برنوت سنكي سنفتو سنفتيسنا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا سنكي آخرة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد أبلين كينيا خبجم توتا جالتم توتا خنديرا في دلاتك في قدى هندومان كيسانو بكم جرتانيتي سلامتان تينيا إسناجين سن سنين جاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله تعالى سجن تاخين يخن يرو درات ما تدري نساء زادون على الطريق جو سنكي يخاهو قلا خرا وري خرا ربي قد سبحانه وتعالى دي مخوني قدوم فتشوك أبو سنكي ليسان قدوم فتشوك أبن سنكي آخرات نحن برباد جسو سجن تا ما تدري نساء خن جورا دبچا تورون كينيني عادة تميجولا سغنتا سنرا وننتي أكي جوتي الزاد الأولى جنة سنكي جل كبا جنة فرنة وقد تقدم أن ذكرنا من خلال اللقاءات السابقة عن منفيات لا إله إلا الله تيسو ما تكاهو درسي سغنتا دبا تخيص دبن نرى منفيات لا إله إلا الله دبن نيجوب لين كينا سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر ربي سبحانه وتعالى أكيد قرآن خيستي قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون أكنج ربي سبحانه وتعالى جاي يا محمد ويا أهل الكتاب يا ورى كتاب خنمي أمتها بيتوتها خن كتاب بيتا خن لغا بيتا هندو من كيسانو تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم قرجة شتكا تنو في سنيف والكتا تنو في سنجدت والكتا تات تنو في الرئيس نتتشناني إسن اللي نرات التشناني نموت في والكتا الدنيا قوتونا في ربي فيدي الدنيا قوتو في ربي بوسي جتشا عذاب الرا نجيت أركنه خن جنة ربي تلال لتوكو قرجة سني خود تاجئي نجي مالسا أفر على خود والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم ربي قرى من جنة تيام من جنة تيامون سلامنا تيامو خنا دين تيامو خنا حقيقة ربي خنا تيامو خنا يتولدو نمن خنا فواته هلا جنة خن تيامو بسني فواته جام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم يا متشنا موتيب قدا خفدك تشغروا ربي بيتا أكسني مالسا كلمانسا ألا نعبد إلا الله ربي توك الشمالي كبروا لبودا الدنيا تنقوتون كائنا من كان حاكما أو محكوما مالكا أو مملوكا عبيدا عبدا أو حرا قويا أو ضعيفا غنيا أو فقيرا نموتو ربي قف مالي كبروا لبودا يوني في موتو أنقو قداك أباتل يوك أبيني قداك أباتل ولو حكمت الدنيا بأسرها الدنيا تنقوتو سلابو تجراتل ربي قف قبرته شركي ورو دبولا جندو ولا نشرك به شيئا وانتك شركي لا صغيرة ولا كبيرة شركي تقوسته شركي بدو اللي اتيدو دبولا تاك جين كلمانسا لما فان ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله قرين كينيا قري ربي قدتشو دبولا ربي قدت تجتشو لدو بفريف دبان سنين ربي والقدتشو دبولا جنين مالف رب سبحانه وتعالى كجو أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار سبوجا نبي الله يوسف عليه السلام قصة دعوات قلو جريس وجنين أمي سنين يا صاحب السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار سربي لي أدى ربي هدوتك خان قد خنستوكو قندي سنستوكو قندي سنستوكو قندي سنستوكو شعبين كونستوكو شعبين سنستوكو أكنت ربي لي أدى تنموت الفنة خان سجونوف خان خدنو خان قبرو ربي أدى أكنت قولني قبروت ويمو
أم الله الواحد القهار ربي توكيتا عن شريخا كاملة إبادة ساخي ستيس مقاب سفا ساخي ستيس وهند خي ستوخا شريخا كاملة القهار جبا قبرو تسافة إيسا رتي بلتو الذي يحكم الدنيا والآخرة له الحكم وله ربي سبحانه وتعالى خاد الدنيا اسكبو آخرة اسكبو ربي جبا خنا قبروتو الرويالة ميخنا ناهي ماجي خناف أكما ربي سبحانه وتعالى قرآن خيسة تجئ نبي الله محمد قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء أكنا جامبر يا محمد أمتوتك خرب انتهي الرب قرد سنجو خنا جئين أغير الله أبغي ربا سخرب انتهيني الرب بربادا جي وهو رب كل شيء حال ربين ربي وهنداتهن ججون خنافوا بلين كينيا كلمان شادا داخلي المنا ما قوتون ربي قدتي ورب انتهي الرب أكاود النران دوركتي بفريف دبني وليبسنا سنين ججون دوبا أكا خنا الران دوركتي وياك يا ما ربي سبحانه وتعالى نبي الله عيسى عليه السلام دريك يا ما خيستي وقا ولتك أبيز قافيني سادي سخنوما أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله جانيمي أكا خنا خناف أبليين كينيا بكا خناس كتشلت سمعنا المنما ربي وقرد شراخني معنى أكا مجنة فانروينة قواني أدبا فاني إرائي فيقو كمنا جتشولا مالف خناتو برباد جزا أسيت ونين الدنوبا سبربادو أكاول مان كينيا جانت سلفا وخلفا جتشولا إن الذين يطيعون أسيادهم من الأمراء والرؤساء والعلماء والعباد وغيرهم في معصية الخالق جل وعلا مع علمهم كفار نمني قالي ربي قدادا مرمي قالي إنمنا ما تربي سن خلفو خيستي قالي نمسني ولي ونتني ربي وجني والددي قرآن ربي توجه والفالي ستي دين إسلامات وجه والبلي ستي ججو أسوما بيخو همان قبضو لكيتا تنمات الروية تنوز تربي تسمال قبديمي تربيو خلف تسمال قبديمي جئي قمست تربي تنا لا في فتي قرست ديمي أمان تا إسلام آخي سائل لي نبها قود إسلام آخي سائل لي كباتشو هندن دو جان دو ببلي يكي ومن أطاعهم في معصية الله تبارك وتعالى مع إيمانه واعتقاده بتحليل الحلال وتحريم الحرام فهؤلاء عصاة كسائر المسلمين الذين يقعون في الذنوب والمعاصي مع اعتقاد حرمتها أمونا ملي أججوت ربي تنخوك نمو قال ربي قداتي فخبج قدا خنكايو أجج ربي قداتي فخبج قدا في ألفنا قدا خنكايو قال ربي على الرأس والعين متاخي يخنرت درك أما فلتش لانك أبا فلا بد أن أخضع لطاعة ربه وأن أنقاد لأمره قال ربي خياتي متى خي بوسون قبا دنق ربي ناخاي دبرون قبو وصبيخو وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون خنو خني دنق ربي تي نمني دنق ربي درب الظالم ربي جئسا خبته يوم بك خنا دبرنين كتاة مجئك قال ربي تي فتواضع قدا إذ قبا في قال ربي خيانا رت واجبا بيخا أكسما وجنينغا معصيا خيستي دلي خيستي قال المناماتيس يو قدي وصو حلال حرام قدين وصو حرام حلال قدين حلالي في حرام أكما ربي الرارو في سنة تتي أماني معصيا خيست قالين ما قدون يو خاني سمود التتاتي قلبي ساتين دير ربي تيف أججوت ربي تيف أجمو بكتهتي يروسن دلاوالا حدي كفري تي أمن تارا تبوو سنين كبو أكما أمتوتا مسلم توتا دلاوانيتي توباتو يسرجرا قم ربي سادي يبوتو يسرجرا ججولا خناف قبلين كي يقاري ولو ما قلتي وان دين كي نعوجيني والد نفال ليسو سلامنا تي نعوجي والد تنبوسو خربينو فين بيني نوانا من تاتي نرى بليسي توريسو جلديمني قراني أدبافني أمن تاكل كل دان أمن تابريد دودان ربي خيني بردكو كمنا جتشو دوبا بليسون كمنو وسخر رائعو كمنا أكا ربي سبحانه وتعالى قرآن خيسجي نقرر
فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور أكنا جا ربي فقادا جابر الرجسي را فقادا جا وسخر را فقادا وسخنيصني وسخ معنوي جيدا كي جاني ملاني وهو الشرك والكفر والنفاق والإلحاد والزندقة والإعراض عن دين الله تعالى والاستهزاء به وتخفيف والاستخفاف به والسخرية به مالقة وغير ذلك من الأمراض الخطيرة التي توقع في الهلاك الدائم وسخوني ربي سبحانه وتعالى الرافقات داجوس شركيفة كفريفة منافق مافة اعتقاد بدافة ظنهم تربي يادوفة دير ربي راقرقلوفة سلامنا تفتشوفة دير ربي قداسة بلي فتشوفة افقدت افجلت قلالني متار راوك بتشوفة إفي وانتوت براتي سدود جرا وسخوت أكنا خنا هندا الرافقة داج ربي سبحانه وتعالى واجتنبوا قول الزور جتشوت جبوف شكبة بقان تاني هندا الرهيس فقال داج ربي أكما خالق ننجو خنتي الرافقة ني أبلي ينكينيا خيستو ومبدأ إسلامنا خينيا بليسو بؤر أمنتا خينياتي وجني واغول فاليسو تكتكتي فانتو إني وصو دنيا رجرو قراني بلشي فني خبني الرافقاتو كمنا أكنا جسان فالم نفجيتشتو ربي سبحانه وتعالى أمتوت مشركان كجو يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا يا ربي تأمنت أمني مشرك توتا خوني نجسا خيسي سانيتو قلبي سانيتو نجس القلب قلبي تو خيسا نجستي هي مسجد الراوها فقاتني هم ربي جوتك سبحانه وتعالى كان النويمة خناف أكد كبوتا كان خناف ساتي لم نججج أكغارتي في قجو كم نججو ردو في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم قلبي ساني خيسة يا ربي ورق قلبي لكوبة بداسان الرأي في نيجين لكوبة شركي الرأي يوخان لكوبة كفري الرأي يوخان لكوبة نفاك أمار الرأي يوخان لكوبة دير ربي بلفو بجبو فتك كيفتو لكوبوت أمن تابتا ليسو أمن تابا ليسو الرأي والرأي في نيجين ربي سبحانه وتعالى قلت دبته في قلوبهم مرض قلبي ساني خيسة لكوبة بداسان تجرى فزادهم الله مرضا ربي درنسو لكوبة برادة بلي في جا خناف أكركو لكوبة خناتي في ساتي لم نفجت دعوة شكوتين تنينو خنانيس خندو عاني خنينو خنانيس خواي إسلامنا أسلي بور إسلامنا رتنو خنان كان فانرو إني قراني لكوبوت بدا آخران ساتي لكالبي نركة جيسو خنان رائفه قداف وان كان قولو كمنا سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر إن شاء الله من فيات كلمات وحيدة خنا أما اللي واي طواغيت الرقباب سنه خن إبسنو سقنتار تيانو خيستي سنبران جينيا سقنتار باباتي ربي قديت ربي قدتشو خن كلمان شادار ونظور كتو خنا بفما أما جنن خنان خنقا سنبران جينيو تها ربي سبحانه وتعالى نور رئيسا كيبلو سن الرأي اللي ربيا كيبلو علمي بواك أبدو تنو فيدو تيسن فيدو تمنا نموتو سينتو قلبي نمو برا سينتو وسخ قلبي خيس جيرو تيكو تندن ديسو وسخ شركيس خن كفريس خن وار ربي جبون دري تيكو تزكيالو بودا خنو في دن ديسو دعوة كسي ربي نواغلو ججا هم ربي سبحانه وتعالى سغن تابراتي والتنو ديبي ستي نجي عن نوترا رحمن ربي سولي ناجرات جنة جزاكم الله خيرا وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته It's the best way to purify your heart and know you will be loved by the merciful one 'cause that's the power of remembering Allah Subhanallah walhamdulillah
الصلاة والسلام عليك صلى الله عليه وسلم فرماني لميلك كم بيجي سعود عربية جرو راديو فنكيو قريبكم ساتي فنكيو أستمرت في جوار الجبهة تخيّن خل مرتفعات تخو سلنتار عارف ما كميرو مهندهو غيّا أربعة أسكودين هرجبا أنا قصو مجالا في ميمبرا استوديو ريف ما كميرا خيسن ثم ساجرو كوبي قاسين كي آخرة خن شيخنا خيّن شيخ جابر زياد نفكواته في خلارة خن لقي فتن خن فكاسة تري إسنيس كوبي خن تي ورا تي بشرنا كسماس كا همنا دادا بكم سا دادا أكير أركشة تفريلي أدي كمنا وتجز كاونت خيّن يوجد ورا قرص خن لقي فدي كسمات هجرة تي أولشة الدنيا في آخرة وتميل كاو نواتاسي سجنا يورو بيجيغا سكنتان شيخ خيّن تربانا كاراتيس خن اتفوف ستاتي شيخ جابر زيادي سغا ربين راجال تو الدنيا في اخره يسامل كيسو يا دمراي ساكسبتي هاغوتو علمي منكم نلي ربين هاخنو في جنة تجيو تخني سغنتا غنيا خن غويا رغا اماس اكما ايتفو يجرا اسينيس نودي غيفتا جيرتن نورتو فاجيرتن وانو دي جوفشا جيرتن نيكس غا جيزان قسن جنتا اسين جيكاتي سغنتا خنيا ني ايغل ميلي غنا هينتو مرمني ان شاء الله كوبي تاكوتو غا نوهافا كوبي سنيس غا كوبي غورا سينات كوبي غورا سينا خنا خشتي غا سيرام سنتو تي ايتوبيا تي خن اسيني دي ساجيرو سنا خنا ماري فلات اسني دي ساجرا اسنو غو سنا خنا دغي فتن مي مال رهوبتن مال رقيبتن سني الهو حاملين تيسن اكمي شخفين اوني تيسنو اكمي غزي سنا خنا دغي فتن وان جوسكا بكمو قبايتو اسن ديرتي نوتيغا غزي سنا خنا اسني دي اسنو وان ردا بني اسني دي اسني سني تو جراي تشودا خنا فولاتا كايون خن يكون اسني غلي جرمو اسني فينغلي وان جوغا غافين اسنو ما فيي تشودا اني غرو اما yada ta kon isni dee isajechu yadni kunis khanga radio funkim if ergemi sontane akuma dumfatetti anumaf na ergemi yada ga gizen dege fade bodaga notore me yada khana anis akramatin isni dee isa yada khana me dege faneti walisi astebina amaska nufana turasin jena السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبد الشريف. أكرر ما نجاي هيا ده مالك جرت فندى خيسانو نجاي ما قبضني. نجاي فرما تساهيس رب سنا خيتو. أكان سنجى عبد الشريف. أنا وفمان ندي بجرا. وان ندي بخيس هنجرا هي نجوي أك أممت هاته نلا ليسو. قبل شرب بي. هنجر لف نياسا. أجي سنين إيف نأجي سنين أولى. إكراني نراهمي بيهون دت إرجل. wanni gara hayena gubena rahimi akka jamana quqa sena isinim tsanira sena sanin sinja hogga hana jerre laftanya da wana boti sane tirada lan tifofujira gafa maski da ota gubena rahimi diggi sansanis wana boti sane tirada lan gafa jolle lamen ajje sane garte na rahimi betam kristan sane gei sane lafa rasharro sane kadiye mudaw sane wana boti sane tirada lan wani na dibaji rummas gotumma obbaleyen kenya kan islama sabar rat abani hun di sane kasu gota san islamin dalun den denge isa wara boti sane rat alan alani harka abani tifofani jiren walakin islamni wan abboti sane tra wan abboti sane gotum ma boti sane sandagachun wan akangerte namagaddisi sati sinja yere dale huji jarat tifofu jirene wan abboti sane tra alan san tifofu jira mitimmo obbalayyan kenya rawan dale takkan kamne gotum ma lehin dalle din kenya khalmachu lehin dalle wanta katan ra dalle kamne yuba onne rabbi khiy khadaddu islama kana kharra kana rabbi na demis rabbu ma arju mu masatin nu hadan mes ma hunda ismar ta qaba rabbi kenya riba kana kai sarabbi nu hadan mes sun jeyabu wallahi wana jayba sala amma isi warre are aratani ti sheena kai sati wan aratan wan arati qabdeni garte ga sheena hunda kitaba sheena san qabu bitattani aratani ti arran tanu da barstan jechu rabbi isni khana sammu sa sammu ta isna sini bane alhamdulillah galanni hagawunja itte anse hada abba khanke khanse qara sites qabri sa jannat rabbi hago sharif nuris adab di hayatis rabbi qabri sa jannat hago atis rabbi ngarte isane ju se hamil kais funda khaisano jawada wana jaibat nu barsi sujirtani amma ne tewan tanahundan deinwechu amma tanama ra kha yedamna gafa jerri
laftanya kun garte iftadu ke khana mata kai to nis nis khana ni mata kai to me islam sena gurati abu kha ismi de sena barreiste kan sena sankara ta askanna nan to kuno sena te akkan karta dan akka botin te sawa baddu kana dalaga turte ismi mujrimo ta nan wata kada je sindende yerde para kai sa laftanya ni biye te nyasa anna ala tullah bala rabbi salat tahabu sha yabuti isan durra fal falo de lono amana tan hunda mali beinaitu ummanne kun ummatu matako kan akuma namati tinamo jinin jiraatu tore asjiraate isan beina male e ganuma beine male hono gya e ganuma ga e ganu tinu hun qaraane worri wa qare kanat rabbin geejji banu wa fisnan akkanat wa hunda o dagee facchu e galle khana beine male akuma namati tibiyata nyaso no jinin jiraata ni tenya male dirara ko kana nu range ni bo itenya ya bodi wallahi wana jaiba kastu wan ma aja ibad dagai tatnu fa tinu fa tinu fa kaisaw shenan sa akkani barbaachitu damali namni wan ku taye ya dake wan kaisa jiru wala faga ya tay waya islamum ma tan ya bodi islamum ma kaddu ta sana rahuna milan raya ujiru ti mila bak iddo ta kadabne fi milan raya ujiru assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh من فرحة هي يوم فرح كده شيء أكيد ذكريات الليلة دي حضرة مش ممكن تغيب إحساس اليوم ده مين فيكم ينسى على طول تجمعك وأحلى حياة ya daga dage fane dufne jira dage foto takhanya khabaje mo fi jalatamo haboten yabo fankimi ga ya daga na erge yadni kusratu akuma dun fati tiga habontenya na erge teye chuda isinis kopuma gola senaje o khanara dabate tiga khaya daga na erge te habotenya asga akasmati difama ga fachatin inshallah sabanga ya daga isini dihe sefi wanu matakorai khayati ye chuda sabanga ni isini dihe sesun malifi hubannu kaisan akasma sababan musi saganta khala isini isaji ruf sani alaga kayo khenyas akuma habo fakimtalati akasiti hubatani ga akasiti akaku qamtani fi yachuda maleruti senu mudi isine wan garis ah yate akabira khutani miti sani alaga akarmati akabekum sa qofa tehe bekum sumay rafatani bira khutani miti yachuda sena khana dubaga ergatu jira ergasun ismala katihi habon tinya ka sirti huwate jirti wantef isis rabbi rajalatuna akastaw qaba jichu khayni inshallah malif namni wan khale khayse dabrita ko gizi arke huya ararati rakkon khale isa gubachiftesun rakkon isa isbuda fi hanbiftesun huya ararati akka amasga irade bite hin gubachifne takahu isbuda tin hanbifne isani fayyadayachu falafu dogongora khale tira hirina khale tira daddabina khale tira namni isreise guya aragaru daddabina khalesun sirayfate guya aragaru jebina garsisu qabayachu sanira barnoto fudate saban ganti xada ustaz ahmedin jebal isini deisa jiru khanara khani feyachuda akasmas ga ustaz ahmedin jebal leega ugu xitaaba khana qopaysu yadi samas inni khanu makate abdin qabayachuda malif wan akana hugu dageñe akka hawasni khanya bayyanatu taisayachuda wa khale sirugu tasifama turisun aras ga khal sirati tasifama jiru yotega ati ho amma sirf wajirta ya akhi mugu jirta damaq ya akhi khiya munti khaysaru damaqu qabdan damaqu qabna ya chuda wontoni akana sinalin akana akkanu damay sin wanta sinani figa notice akasumati isini deisa jira wanta ficcha isini linga akka habo fankim sinati ga wara damaq ya katatan abdin qaba kayo saganta khana kayo sina khana ammas malakat he akuma habo fankim sinati akka hobatan abdi qabna ya chuda dege hono da so to saganta radio fankim saganta khanya khangu yara ga takalam yo cha makhra kopi khanya isa tumura khanti ti achi tarkam sajira kopi khanya ni tumura kopi golo senati ga khan gazis khanya ni andi rutin no dia cha jiru senaga muslim to ethiopia jo khan ustaz ahmedin jabalin barawi jiru saniga khan si de sa jiru tartibani de ma jirtis senani siga akasmati wal qabacha de ma jirti wante khota iti antu ga mas akai ta khanti si de sina amas ga to fi khasan no fana to sin jinna gola sena ina kauna mutu sena nu madanu dawise limba jizlan qopi khana faisal
سينا مسلمات إثيوبيا إسمي إيشنا يا بلال مهجر يننا جاشينه قول سينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لقيفة وتساقن تاراد وفنك مكام جرتان أما قبي تنية تنقل سينا جدتو سنيف كبنية دفنجر قبي كان كيسة كتاب سينا مسلم وتاجر كان أستاذ أحمد دين جبلين براوي سنيف دي ساجر سينا كينيا بكما دابن الرائي قال ترتين كيسا نفان هاتو سلطان محمد دوران ويرا رزر ياكوب وفي الرائد سوداف براكم توقف دي بافرف شنتميلم غرغار سقافت شوف غرقب سيتي ارغتيتوري غرو غرغار سسنار قجو هندن دين هم نهانقو مهاركاك ابو فلتي ميدا زر ياكوب وفي الرائد ساتوري اما غرو زر ياكوب دونان الميسان منا جين بربادو تهوملا ياد جدون ارغمو تيتيرك كانان بودة بعد مريم كالتي دولة ورانا عدال الراج الجيري غرى أمة سنية إسرائيل فلا شوتا إردتنا النس هما ورانا سا غرى جرات يرج غرى براتين اسم مسلموت سلطانيتي عدالين على جران هندر رتهم نورانا غريف ودته دولة اتفوف مسلموت دوباس كانان نو حي كيفي أمبالا جران Dake wera rechap se kabati. Ummati chai rachala isani akadir kaman kristana ta antasisi. Biya muslima kana kesati bataskana maria jaram tuijari. Ummani sunna kafar sofi dari dugu baratan dirkam si saturi. Gocha kasi moto wan hundiyaro biya muslima wera rani kabatan mara. Ada ofi afani fiya manti isani. Ummatahum nankabatan irratti dirkaman furajji saturan. Sultan Muhammad Badlai, waggota didami jaha kapso keesa ture, mudde kudashan barakum tokof dibbafrif torbatamitak, yokin robi, rajabsadi hijra ribbasaddiyatif torbatamijadwi. Oso sultanichihin awalamin, ilmi Isa Ibrahim ibn Muhammad, sultanum mabakabufami. Innis waggato kofata itakabatet, Chamsa kurataka, barakum tokof di bafrif torbata milam, yoka witata, zulhijjala mahijra ribbasaddiyatif torbata mijadwi. Obbolesi isa shamsaddin ibn Muhammad sultanum ma'adal bakabi. Ladi Usman, nanno zeylar ratti motite, innis nanno wambulchinsa muslimo taturan hunda gabrum majala basuf jaj, bada mariami loludaf, warana kope fajjujal kabi. Bada Mariam, sochi ni jalkabe dage, hatata malo la jalkabe. Gara adali tidebiye werare kabati. Muslimo tabaji na mboji. Achimbo da muslimo ni affar, finchila didda gabrumma jalkaban. Finchila kanadabam sisuf, barakum tokof di bafrif torbata misadi, humni warana kiristana, chibirra lama ergame. Garu warani kiristana kundula kanarrati himmilkof. Nichaban. Kunis yarosana kesat. Humni warana muslimu tajaba chua garsis. Homa warana kiristana barakum tokof di bafrif torbata miafur. Yarosada fadaf wal gurrate gara dalit tiduli. Warani asela kof samba yetaha lola kanakesat ya kajabaduman. Lola sana kesati warreduman. Ajajoni warana bajinan kesati argamu. Bada Mariam barakum tokof di bafrif torbata misagaldwi. Laga mormor yokana bayafi. Laga jama jidduti kan argamtu. Bataskana atron samaram. Jaram tuti awalam. Yoro duuf diatu akazari. Yoron anidu'ena awaluf katan. Bola kesati fulaki ya garabiyya adalit sinan nesa. Jadeh damati.
akkuma dhaammannaa isaatti fuulli isaa gara muslimoota adaalitti akka naanna'u godhame awwaalame. Bakka inni itti awwaalame sana booda keessa Oromoonni bara 1709 bataskaanattis jijjiisanii balleessan. Boolla baada Maariyaam itti awwaalames achi keessaa buqqisanii dhabamsiisan. Kum tokkoof 1478 ilmi baada Maariyaam Iskindir mootummaa qabate. Innis akkuma abbootii isaatti naannoo bilisummaa isii eeggachuudhaaf qabsoo bara dheeraa gochaa turte sultaaneetii adaalchaasuudhaaf homaa waraanaa fudhatee itti bobbe. Naannoo Zeyilaatti tarkaanfatee Laadii Usmaaniin wal waraanan. Laadii Usmaan ajjeefamnaan lolli sun dhaabbate. Iskindir muslimoota irratti haaleellaa waraanaa jajjabeessee itti fufe. Bara 1478 Sultaan Shamsuddiin ibnu Muhammad irratti waraana banee magaalaa guddittii Adaal Dakariin cabsee qabate. Haa ta'u malee yeroo gabaabaa booda riphee lolaatiin tarkaanfii fudhatameen deebi'ee mo'atame. Sultaan Shamsuddiin ibnu Muhammad waggoota 15 fi baatii 4 taa'ee irra ture. Caansaa 1487 yookaan Jimaadul Uulaa hijiraa 1892 ajjeefame. Bakka isaa Ibraahim ibn Qaas Nasraddiin mootummaa qabate. Innis waggaa 1 aangoo qabateetti guyyaa qibxataa bitoota isaa 4 bara 1488 yookiin Rabiicaa Awwal 20 hijiraa 1893 ajjeefame. Sultaan Muhammad ibn Azhar ad-Din bakka bu'e Asqee Iskandir bara 1494 ummanni maayaa xiyya jaraa summii qabuun waraananii naannoo baha Indirtaa keessatti ajjeesan. Asqee baada Maariyaam niitii 4 qaba ture. 4 keessaa ilmi Roomaana Warqii jedhamturraa dhalate. Naa'ood mootummaa dhaale. Roomaana Warqii duraan muslima turte. Dirqamaan kiristaana taasifamte. Atsee Naa'ood muslimoota humnaan gabbarsiisuu itti fufe. Sultaanichi Adaal Muhammad ibn Azhar ad-Din bara 1488 hanga 1518 kan ture Atsee Naa'ood waliin nageenya buusanii isa gabbaranii jiraachuu irratti waliif galan. Garuu sultaanichi Zeyilaa Harar Imaamu Mahfuud naannoowwan duraan sultaaneetii islaamaa ture kan weerartoota kiristaanaatiin qabatamee jiru hunda humna waraanaatiin guutumatti gabrummaa jalaa baasuuf akka qabsaa'u qabu murteeffatan. Imaamu Mahfuud naannoo Zeyilaatti qabsoo eegaluun isaanii eega bulchaan Zeyilaa Laadii Usmaan ajjeefamee booda ture. Imaamu Mahfuud naannoo mootummaa kiristaanaa to'atu irratti yeroo yeroodhaan tarkaanfii waraanaa fudhachuu itti fufan. Sultaan Muhammad garuu qabsoo keessaa harka fudhatanii nagaadhaan gabbaranii jiraachuu filatan. Imaamu Mahfuud naannoowwan islaamaa weeraraman harkoota gabrummaa mooticha kiristaanaa jalaa baasuudhaaf qabsoo hidhannoo bara dheeraadhaaf qabsaa'aa turan. Humna waraanaa Atsee Naa'oodiin wal waraanaa turan. Taqla Tsaadiq Makuraa akkana jedhu. Bulchaan dawwaroo fi hadiyyaan islaamoonni yeroo nagaadhaan gabbaranii jiraatan ummanni Adaalii fi Harargee jiran gareen gosa Walaasmaa gadoo abbootii isaanii kan duraan ture baafachuudhaaf yookiin harkoota bulchiinsa kiristaanaa jalaa bilisummaa bahuudhaaf naannoowwan dhimma islaamaatiin walqabatee duraan ture ifaatti dawwaroo hadiyyaa fi baalee bilisa baasuudhaan biyyoota kanarratti mootummaa isaa diriirfachuudhaaf yeroo hunda akka ta'abeetti ture. Imaamu Mahfuud bakkuma mootiin Adaal jirutti inni biyya saamee rakkifnaan Atsee Naa'ood waraana kiristaanaa jajjaboo ta'an filatee fudhatee Mahfuuziin waraanuuf deeman. Mahfuuzis waraana isaa qopheeffatee Atseedhaan loluuf of duratti tarkaanfate.
dhaggeeffattoota fi hordoftoota sagantaa raadiyoo fankiim qophiin teenya tangola seenaa jedhu kanarra isiniif qabannee dhufne kan dhaggeeffattan kana fakkaata ture. Qophii kanaan hanga wal agarru wabillaahi tawfiiq. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. طسم تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين الصلاة والسلام عليك صلى الله عليه وسلم فرماني لميليكين كان بيجا سعود عربيا جرو راديو فانكيم قريبكم ساتي فانكيم asdeemnee dhufne jira dhageenyoota keenya kan hordofaa jirtan kun sagantaa raadiyoo fankii biroo ammoo hundaa'u guyyaa arba'a askuudina argee bahaa anaa gorsum magaalaa keenyaa biraa istuudiyoo raadiyoo fankii biraa kan isin tamsaa jiru gaazexaa keenyaa Limcaan Diinoo hedduu takka gateeffannaa jazaakum raawwatan hin jiraani akkasumas gaa ustaaz Ahmeddiin Jabal kan kitaaba kanaas nu biraan gahe akkasumatti hedduu takka galateeffannaa kana malees gaa ustaaz Raayyaa Abbaa Macaan illee galata guddaa qaba kitaaba ustaaz Ahmeddiin Jabal gaa duraan kan afaan amaraatiin barreesse sun karaa afaan keenyatti nu hiikuudhaan nu biraan gahee jira waan ta'eef inniinis akkasumatti jazaa guddaa qaba jechuudha. Isinis gaa warra seenaa kana dhageeffate akkasumatti gaa akkuma reefu jenne san ni yaadattaniini akkasuma san warrata warrabbiin isin haa taasisa isin jenna yoo rabbi jeegaa ammas guyyaa jimcaa kutaa itti aantu kan isin dhiyeessinu taa jechuudha gaazexaa keenya Limcaan Diinoo illee hedduu takka galateeffannaa jechuudha. Dhageeffattoota keenyaa sagantaa keenya kan guyyaa irraa gaa hara golabbii deemaa jirti zaanis gaa quban laachaa jirti waan ta'eef sagantaa keenya kanaa irraa asumatti golabna isinis gaa ilaa hangaa manuu dhageeffachaa turtan nu hordofaa turtan akkasumas gaa qophii keenya kana itti waraa itti bashannanaa hubannoo adda addaa beekumsa adda addaa akka irraa harkachaa turtan illee abdii qabna kana malees gaa yaada adda addaa nu ergaa jirtan waan ta'eef yaada keessaniifis gaa nuuf galatooma ammallee gaa yaada keessan nu erguu hin dagateenaa isin jenna warroonni gaa yaada nu erguu barbaadan yoo jiraatan kallattiidhaan bilbiluudhaaf lakkoofsa itti nu harkatan 75 27 97 akkasumas gaa gama telegiraamii fi gama waatsaappii nu waliin qunnamoo yoo barbaadan 95 28 76 64 jechuudha lakkoofsa kanaan fayyadamtanii nu waliin qunnamoo ni dandeessanii jechuudha yoo rabbichee sagantaa keenya kan guyyaa baruutiin deebinee kan walaa garoota sagantaa isin kasimachiisuun ilaan gaammaa kasii wajjin ture anuma obboleessa kasan Abdii Shariif ni waliin ture hunda keessan ugaa rabbitti keessa hin jaalladha wabillahi toofiq assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu raadiyoo fankiin qorii beekumsa saati. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا